Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin Wassalaatu Wassalaamu Alaa Rasuulillaahi Sallallahu Aleyhi Wasallam. Allahumma laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa innaka antal 'aliimul hakiim. Allahumma 'allimnaa maa yanfa'unaa wanfa'anaa bimaa 'allamtanaa wazidnaa 'ilman yaa hayyu yaa qayyuum. Darsii kitaaba tafsiiraa haaraa jalqaba. Guyyaa Isniinaa 22 November akka Faranjii bara 2021 sa'aa 10:17 Aappii Zoom barattoota Jama'aa Fafirruu Ilallaahi wajji. Nama jalqabee bakkaan gahu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa taasisu. Namuu dhufee akka qooda irraa fudhatu asumaan isin afeera. Jalqaba agartee Suuratul Faatihaati. Suuraa Faatihaati. Faatihaa odoo tafsiira isitti hin seenin fadaa'ila isiitirraa hi dubbanna. Fadaa'ila Suuratul Faatihaati. Furtuu Qur'aanaa jedhaniin. Haadha Qur'aanaatillee ni jedhaniin. Annahaa suuraan Faatihaa tun ruknun min arkaani salaati utubaa utubaa salaatarraa isiin. Namallee hin hifachiistu. Gizee hunda numa qaraata. Salaata hunda keessattiiyuu numa qaraata. Sunnaa keessattiis waajiba keessattiis. Salaata khawfiisiis haa ta'u, salaata gartee haajaatiis haa ta'u, salaata istikhaaraatiis haa ta'u, Faatihaa laazima ni qaraata jechuudha. Isiin tun tokkoffaa salaannummaanu isii maletti fayyaa hin ta'u. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ففي الصحيحين عن عبادة بن صامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجمان الله جي قال لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. صلاة إساء هنجر Nama Faatihaa furtuu kitaabaa hin qara'in salaanni isaa hin jirtu jee Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam. Arkaana salaatarraahi jechuu isiin. Yoo isii hin qara'in salaanni kee baxalati salaat salaanni kee baddee jirti. Lammaffaa Faatihaan tun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muhammadiif kanne. Qur'aanni kun Rabbiin walii gala 104 buuse. Afran gurguddaa fi dhibba ka akka agartee loohii irratti Rabbiin kan kanneefii jira anbiyaadhaaf. Minhum isaanirra tokkoffaa shiizi irratti Rabbiin 50 buuse, hadiisa sahiiha Albaaniin sahiiha godhe keessatti, Nabi Nuuh Nuuh irratti 30, suhufi Ibraahiima wa Muusaa 10 10 qaban. 100. Afuran gurguddaan Rabbiin buuse sadii keessaafuu gurguddaadha, ka Nabiyyallaahi Daawud Zabuur, Tawraat Nabiyyallaahi Muusaa irratti bu'e, Zabuur Nabiyyallaahi Daawud irratti bu'e, Injiil Nabiyyallaahi Muusaa irratti bu'e, Furqaan Nabiyyallaahi Muhammad, hunda isaaniituu Rabbiin nagayaa fi rahmata isaan irratti haa buusu. Duuba kitaaba kana hundaahu Rabbiin Furqaan keessatti wali qabe. Furqaan keessaahis Suuratul Faatihaa keessatti wali qabe. Furtuu Qur'aanaati duba. كما في رواه الترمذي وصححه الترمذي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجمان الله قال نجي لأبي بن كعب Atuhibbu sa ni jaalataa, ni jaalattaa? An u'allimaka suuratan, suuraa takka si barsiisuu ni jaalattaa jeen. Lam yanzil kan hin bu'in, fit tawraati tawraat keeysatti kan hin bu'in. Walaa fil injiil, injiil keeysattillee, walaa fil zabuur, zabuur keeysatti, walaa fil qur'aani, qur'aana keeysattillee, mithluhaa fakkaataan akka isiidhaa tan hin buufne. Si barsiisuu ni jaalattaa jennaan qaala na'am jeen yaa Rasuulallah. Qaala Rasuulullaahi sallallahu aleyhi wasallam ergamaan Allaahaa ni jeen duba kayfa mee akkamitti taqra'u qaraata jeen fi salaati salaata keessatti. Qaala ni jee duba Ubayyiin faqara'a qaala abbaan Hureyraa ni jee faqara'a ni qara'e duba Ubayy ummil qur'aan haadha qur'aanaa qare. Faqaala Rasuulullaahi sallallahu aleyhi wasallam ergamaan Allaahaa maal jeen duba. Walladhii nafsii biyadihi, Isa lubbuun tiyya harka isaa keessatti jirtutti kakadhe, maa unzilat fittawraati walaa filinjiili walaa fizzabuuri walaa filqur'aani mislihaa. Takka isiidhaa Tawraat keessattis, Injiil keessattis, Zabuur keessattis, Furqaan keessatti takka isii hin buune jeen. Sahiihul Albaanii fi Sahiih Tirmidii. Akkasumatti illee Abii Sa'iidin Al-Khudrii radiyallahu anhu, Abii Sa'iid Raafi' ibn Mu'allaa radiyallahu anhu qaala, qaala lii Rasuulullaahi sallallahu aleyhi wa sallam Ergamaan Allaaha naa ni jedhe, Alaa u'allimuka mee si barsiisuu a'zama suuratin irra guddoo suuraadha fil Qur'aani Qur'aana Rabbii kana keessatti qabla an takhruja minal masjid odoon masgiidarraa hin baane mee si barsiisuu jeen. Irra guddoon suuraadha, suuraa guddoo Qur'aana Rabbii kana keessatti tami jennaan suuratul Faatihaa. Fa'akhadha ni qabe biyadii harka kiyya, falammaa aradnaa an nakhruja hoggaanifi nuti bahuu feene, qultu nin je'e yaa Rasuulallaahi innaka bar ati qulta ni jette la'u'allimannaka wallaahi si barsiisuu sin barsiisa a'zama suuratin fil Qur'aan irra guddoo suuraa Qur'aana kana keessattiin si barsiisa bar naan jette jeen. Qaala je'een duba Rasulli aleyhi salaatu wassalaam Alhamdulillaahi Rabbil aalamiin. Hiya isiin as-sab'ul mathaanii torba daddeebituu tan taate wal qur'aanul aziim qur'aana guddaa kan ta'e alladhii uutiituhu tan isii kanname je'e rawaahul Bukhaarii. Irra guddoon suuraadhaa. Suuraa Faatihaati. Sharafa isiitirra, guddina isiitirra, kabajaa isiitirra suuraa Faatihaa tana malaaykaan samirraa takkaa tan hin bu'in buuteeti suuraa tanaan Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam gammachiifte. Takkaa malaaykaan hin buune tanuma achirra teessu malaaykaan achirra teessu. Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam suuraa faatihaa tanaan gammachiiste mee laali ajaa'ib ajiib hadiisa bareeda kamaa fi sahiihi bukh kamaa fi sahiihi muslim min hadiisi ibni abbaasin radiyallahu anhu radiyallahu anhumaa qaala je baynamaa jibriilu jidduma jibriil qaacidun taa'u jirut cinda nabiyyi sallallahu aleyhi wasallam ergamaa Allaha bira oduma taa'u jiru Sami'a naqiidan sagalee takka dhagahe boo min fawqihi gubbaa isaatirraa. Farafa'a raasahu mataa isaa ol fuudhe. Faqaala jeen duba Rasuulaan haadhaa baabun kun hulaadha jeen mina samaa'i samirraa futiha alyawma arraan tana banamee jeen duba. Lam yaftah qaxxun takkaa hin banamne jeen illa alyawma arraan tana malee. Eenyu ja'aan? Jibriiliitu Nabi Muhammadiin ja'a bar. Fanazala ni bu'e minhu samii tanarraa malakun malaykaan. Faqaala je'een Jibriil Nabi Muhammadiin haadhaa malakun jeen kun malaykaadha jeen. Nazala ila al-ardi jeen gama dachitti kan bu'e jeen. Lam yanzil qaxxun takkaa bu'ee hin beeku jeen illa alyawma arraan tana malee. Duba ni bu'e malaykaan sun fasallama irratti salaammate yoo nabi Muhammad irratti wa qaala jeen abshir gammadi je'een binuurayni ifaa lameen uutiitahumaa ka ati khannamteen gammadi je'een. Lam yu'tahumaa nuura lamaan kana hin kannamne nabiyyun qablaka nabiyyiin tokkolleen siin duratti hin kannamne. Suuraa Faatihaa nabiyyiin tokkolleen hin kannamne. Hiya isiin faatihatul kitaabi faatihaa kitaabaati furtuu kitaabaati fi wa khawaatimu dhuma suuratil baqaraa suuraa baqaraa aamana rasuulu. Lam taqra' ati hin qaraatu biharfin harfii minhumaa isaan lamaan kanarraa hin qaraatu qaraatee hoo illaa a'xaytahu waan barbaaddu khannamtu malee jee. Suuraa Faatihaa qara'iiti haajaa tee himadhu. Suuratul agartee Aamana Rasuuluu qara'i, hamtuu hundarraahuu siif geessi. Nabiyyiin tokkolleen hin kannamne je'een. Namni agartee suuraa Faatihaa qara'e haajaa qara'ee haajaa barbaadu Rabbitti himannaan hogguma san arkataa je'een. Sahiihun akhrajahu Muslim. Akkasumattillee namni tokko Faatihaa imaamni yoonii fi isa dura kan qara'u taate, imaamni isa akkamitti ka isa duuba jiru akkamitti Faatihaa qara'uu danda'a? Maaliif namni Faatihaa hin qara'in salaanni isaa hin jiru jenneen. Kanarraa كما في صحيح مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Bakka kanarratti isiniifin tura, dhiifama naa godhaa xiqqoota. قال jee duba abbaan Hureyraa: من صلى صلاة, namni salaata salaate, ergamaan Rabbi, من صلى صلاة, namni salaata takka salaati, لم يقرأ, namni hin qaraane, فيها, salaata sun keessatti, بأم القرآن, haadha qur'aanaatiin namni hin qara'in, فهي خداج, salaanni isaa guutuudhaa miti jee duba. فقيل لأبي هريرة, abbaa Hureyraatiin jaan duba: إنا نكون وراء الإمام, nuti imaama duubaa ni jirra yaa abbaa Hureyraa. فقال, akkamitti nu qara'uu dandeenyaa ja'anii gaafattan. Gaaffii teessan, gaaffuma teessan. فقال: اقرأ بها, faatihaa san qara'i, في نفسك, lubbuu tee tana keessatti qara'i. Gizee imaamni fixate, bakka inni callisee suuraa itti aanu qara'u sanitti qara'i. Takka ammoo if keessatti gizee inni بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين jau, atiif if keessatti الحمد لله رب العالمين if keessatti qaraatu. فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, ergamaa Allahaatiin dhageeysaa jedhu: قال الله تعالى, Rabbiin ol tahe jee: قسمت الصلاة, صلاة qoodeetiin jira, بيني وبين عبدي نصفين, naa fi gabricha kiyya jidduu cinaa cinatti qoodeetiin jira. ولعبدي ما سأل, gabrichi kiyya waan na kadhate isaaf tahee jira. فإذا قال العبد, hoggaanii fi gabrichi kiyya الحمد لله رب العالمين hoggaanii fi jee, قال الله, Rabbiin ol tahe ni jaa duba: حمدني عبدي, bar gabrichi kiyya kun na faarsee jaa duba. وإذا قال, hoggaanii fi jee gabrichi الرحمن الرحيم hoggaanii fi jee, قال الله, Rabbiin ol tahe jee: أثنى علي عبدي, rab gabrichi kiyya faaruu narratti deddeebise jaa duba. وإذا قال, hoggaanii fi jee gabrichi مالك يوم الدين, mootii guyyaa jazaa hoggaanii fi jee, قال, Rabbi ni jaa: مجدني عبدي, gabrichi kiyya na guddise jaa duba. وقال مرة: فوض إلي عبدي, gabrichi kiyya amrii hundahu gara kiyyatti irkise. وإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين hoggaanii fi gabrichi kiyya jee, قال, Rabbi ni jaa: هذا بيني, kun jidduu kiyyaa fi, وبين عبدي, jidduu gabricha kiyyaati, ولعبدي, gabricha kiyyaaf tahee jira, ما سأل, waan gaafate hunda Rabbiin ani kanneetiif hin jira jaabadha. فإذا قال, hoggaanii fi gabrichi Rabbii jee اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين hoggaanii fi jee, قال, Rabbi ni jaa: هذا لعبدي, kuni gabricha kiyyaa fi, ولعبدي ما سأل, gabricha kiyyaaf tahe waan inni na kadhate isaaf tahee jira. أخرجه مسلم. Kanaaf Faatihaa hoggaanii fi imaamtichi qara'u suutattiif keessatti qaraataa jechuudha. Laabudda Faatihaa dhiisuun hin jiru. Imaamni yoonii fi qara'us, ati boodarra yoo jiraattes Faatihaa ni qaraataa jechuudha. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين jetteeti qaraataa jechuudha. Takka. Waan addaa tokko mee isinitti himu. Faatihaan tun akka nama wallaantu ni beeytaa? Faatihaan tun dhukkuba hundaafuu dawaa. Yoo ati dhugaadhaan itti amante dhukkubuma feeteef illee dawaa akka taate ni beeytaa, gabricha Rabbii? Wallaahi siin ja'a. Dhukkubsannaan, mataan kee dhukkubnaan, qaamni kee kun dhukkubnaan, taraa 7 qara'ii fitti tufi. Boo ummata salafaa kanarraa gizeenii fi rakkatanii dhukkubsatan, haajaan isaan qabatte, Faatihaa tana hedduu qara'an boo. Hogguma san Rabbiin bar sirraa fuudhaa bar Faatihaa tanaa. Waan ajaa'ibaati bar, waan ajaa'ibaa. Kamaa fi Sahiih Bukhaarii min hadiisi Abii Sa'iidin Al-Khudriyyi radiyallahu anhu. Hadiisa bareedaa qalama dahabaatiin barreessin siin jaa bar. Qalama dahabaatiin. Yaa gabricha dhukkubsattee jiru, Faatihaa bira hin dabrin. Inuma Qur'aana Rabbiitirraa ta isirra dawaa taate inuma hin jiru. Faatihaa 7 sitii sitii hamturraa. Akka jee duuba Abii Sa'iidin Al-Khudriyyi anna rahxan jammaanni tokko min ashaabi Rasuulillaahi sallallahu aleyhi wasallam. Rabbiitirraa kan ta'an sahaabaa ergamaa Rabbiirraa inxalaquu ni deeman fi safaratin fi safratin imaltuu takka keessatti saafaruuhaa ta deeman keessatti hattaa nazaluu hanga qubatanitti bihayyin gosa min ahyaa'il arab gosa arabarraa taate takka keessa fastadaafuuhum aboo warra ganda sanii gosa arabaa san aboo nu keessummeessaadhaa ja'anii gaafatan Abii Sa'iidin al-Khudriyyii fi sahaabaan ergamaa Rabbii. Yaa ummata ganda kanaa nu keessummeessaadhaa jedhanii gaafatan. Fa'abaw an yudayyifuuhum isaan kana keessummeessuudha didan duba lakki. Yeroo kana gaa faludigha ni ciniiname duba sayyidu dhaalika alhayy mootiin gosa ganda sanii qejjebbuun isa ciniinte boo. Fasa'aw lahu isaaf ni fiigan bikulli shay'in waa hunda itti godhan boo. Muka kanaas cafaqan, dawaa tanaas godhan, waa hunda godhan. Lam yanfa'hu shay. Wanni takkalleen isa hin fayyanne. Dawaan isaan itti godhan hundi isiittuu takkalleen hin fayyanne yaa akhi. Faqaala ba'duhum gariin ummata gosa sanii keessarraa maal jee duba? Law aataytum haa'ulaa'i ar-rahxa odoo ummata jammaa isin keessummeessuu diddan kanatti dhayxanii alladiina qad nazaluu bikum ka isin kana keessatti qubatan kanatti odoo dhayxanii la'allahu an yakuuna cinda ba'dihim shay'un nin kajeela jeen isaan kana biratti dawarraa wanni takka jiraachuun an nin kajeelaa jeen yaa subhaanallah. Yeroo kana mooticha kana dawaa hunda itti godhan dhaban, dadhaban. Duba akkasitti wali qabamanii fa'aatawhum ummata gosa sanitti ni dhufan duba. Faqaaluu ja'aniin duba amma taraan ta isaaniiti gaa. Yaa ayyuha rahxu yaa jammaa keenya ja'aniin. Inna sayyidanaa ludiga mootiin keenya nurraa ciniiname. Fasacaynaa lahu bikulli shay'in waa hunda dawaa hunda itti goonee jirra. Lam yanfachu shay dawaan sun humaa takka isa hin fayyanne. Fahal cinda ahadin minkum shay'un mee dawarraa wanni isin bira jiru ni jiraahii ja'aniin gaaf warri gosa mootii isaanii kun Abii Sa'iidin Khudrii kanneen faa jammaa sahaabaa Rasuulaa gaafatan gaa. Faqaala ba'duhum gariin isaanii gariin sahaabaa ni jee kaa duba Abii Sa'iidin Khudrii jedhanii. Na'am jeen boo ee jeen boo dawaan nu bira ni jiraa jeen. Wallaahi Rabbitti kakadhe innii ani laraaqin ani dawaa nin godha jeen boo. Hayya! Gammadan gaa boo jarri. Walaakinnii jeen ammoo ani jeen wallaahi Rabbitti kakadhe laqad istadafnaakum keessummummaa sirraa isinirraa barbaanne falam tudayyifuunaa nun keessummeessine nu diddanii famaa ana biraaqin jeen. Ammoo ani dawaa isiniif hin godhu jeen famaa ana biraaqin lakum. Dawaa nin beeka an dawaa isiniif hin godhu. Sababaan keessummaa isinirraa barbaannee keessummaa nu keessummeessuu diddani dawaa nin beeka isiniif hin godhu. Hattaa taj'aluu lanaa ju'ulan hanga isin mindaa waa nuu kennitanitti, kifiyyaa nuu kennitanitti nuti dawaa hin goonu jedhanii. Yeroo kana waan barbaaddu gaafadhu. Deemanii gaa mootitti himan. Wanni isaan fadhan re'ee 30 feenaa jedhaniin boo sahaabaan. Dawaa godhuu niin beeka. Iimaanni isaanii jabaadha. Fasaalahuuhum isaanii wajjiin duba wal tahan. Haya re'ee soddomman arkadhaa. Alaa qaxiicin min alghanami agartee re'ee isaaniif muru irratti walii galan. Fanxalaqa duba ni deeme Abii Sa'iidin Alkhudriyyi kun deeme faja'ala yanfulu wa yaqra'u Faatihaa tana ni qara'a Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin jee qara'a itti tufa ni qara'a itti tufa ni qara'a taraa 7 itti tufe boo. Hattaa laka'annamaa nushixa min ciqaaqin hanga agartee inni fayyee waan isa rakkisurraa nashaaxa arkatutti jechuudha. Fanxalaqa yamshii maa bihi qalabatun agartee ni deeme duba moottichi sun dhukkuba isarraa jiru hunda irraa fuudhee Rabbiin jechuudha. Akkasitti duba waan isaan baallama seenaniif Abii Sa'iidin Al-Khudriyyi kana faadhaaf fuudhanii kannan duba. Namicha san Faatihaa 7 itti qaraanaan nashaaxa fidee fayyee deeme duba dhukkubni sun irraa deeme. Yaa subhaanallah. Faqaala yeroo kana re'eettii 30 fuudhanii kannaniif duba. Faqaala ba'duhum gariin sahaabaa iqsimuu adda nuu qoodaa waliin ja'an duba. Faqaala alladhii raaqin inni dawaa godhe sun Abii Sa'iidin Alkhudriyyi dha laa taf'aluu hattaa na'atii Rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wasallam hanga ergamaa Rabbitti dhufnuu hin qoodinaa jeen duba. Fanadhkura lahu alladhii kaana waan argame kana hanga isaaf odeessinutti. Fananzura maa ya'muruna waan inni itti nu ajaju ni ilaallaa jeen duba. Faqadimuu calaa rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wasallam ergamaa Rabbitti dhufanii fadhakaruu lahu haala mudate kana hunda fuudhanii odeessaniif. Faqaala maal je'een ergamaan Allaah? Wamaa yudriika maaltu si beeysise annahaa suuraan faatihaa tun ruqiyyatun dawaa tahuu maaltu si beeysise jeen. Asabtum aboo haqa qunnamtan jeen boo isiin dawaadha haqa qunnamtanii iqsimuu qoodaa jeen. Wadribuu lii, naafillee qoodaa, naaf godhaa, ma'akum isinii wajjin bisahmin, qooda kiyyallee isinii wajjin naa godhaa jeen. Akhrajahu al-Bukhaarii. Kana fakkaata obboleeyyasa kiyya Faatihaan 7 yoo dhibamte, yoo rakkatte, yoo cinqatte sin dabrin Faatihaan 7 wallaahi isin dawaadha. Wallaahi innahaa isiin tun dawaadha duba. Asabtum jeeni bar Rasuulli sallallahu aleyhi wasallam haqa qunnamtanii naafillee qodaadhaa jeen. Aya Suuratul Faatihaa Suuraan suuraa Faatihaati ma'naa isii irratti dhufna duba. A'uudhu billaahi A'uudhu nin tiifama billaahi Rabbii nin tiifama mina shayxaani shayxaana arrajiim darbamaa taherraahin Allaahaan tiifama jechu. Suuratul Faatiha suuraa furtuu Qur'aanaati. Ummil Qur'aanillee ni ja'anii. Gartee haadha Qur'aanaa, haadha kitaabaatillee ni ja'amti. Tartiibni isii takka duba. Yaquulu Allahu Mawlaa Azza wa Jal Rabbiin jabaatee guddate. Bismillaahi isirraa aayaa takka. Bismillaahi maqaa Allahaatiinin jalqaba. Kan barakaa qabu. Maqaa Allaahaa hoggaa dubbatan kan kheyrii hedduu keessaa qabuunin jalqaba. Arrahmaani, ka khalqii kana hundaafuu rahmata godhaa kan tahe. Mu'minaafis, kaafiraafis, makhluuquma dachii fi samii tana keessa jiru hundaafuu rahmata godhaa kan tahe. Arrahmaan. Arrahiim wa kaana bilmu'miniina rahiima. Aakhiratti ka mu'mintootaaf rahmata godhaa kan tahe jechuudha. Rabbiin rahmata 100 uumee 99 if biratti dhiise. Jannata isaa keessatti gabroottan agartee isaatiif qopheesse jechuudha. Takkittii tanaani haati ilmoodhaafillee rahmata gooti. Ilmi namaa kun hundinuu rahmata takkittii tana Rabbiin buuse tanaani ilmi namaa kun hundinuu rahmata walii godha. Wa ammaa sagaltamii sagalan aakhiraa jannataafi kaaye, gabroottan isaatiifi kaaye, mu'mintootaaf. Ar-Rahiim wa kaana bil-mu'miniina rahiima. Mu'mintootaaf aakhiratti rahmata godhaa qabdi. Alhamdulillaahi Alifii fi Laamiin jamii'i cufa waan faaruu ja'amu as keessatti fidde. Alhamdu galataa faaruun hundinuu lillaahi Rabbiif. Galataa fi faaruun hundinuu lillaahi Rabbiif. Rabbil aalamiin gooftaa aalamaatiif. Rabbiin kun mootittiillee fassarame, Gooftattiis fassarame irra caalaa Rabbiin Gooftaa. Inna Rabbii ahsana maswaaya Gooftaan koo qubsuma gaarii na qubsiise. Kanaaf Gooftaa aalamaatiif galataa faaruun hundinuu isaaf haa taatu jetta duba. Arrahmaani khalqii kana hundaafuu rahmatta godhaa kan tahe. Arrahiim wa kaana bilmu'miniina rahiimaa. Aakhiratti mu'mintoota qofaaf rahmata godhaa kan ta'e. Alhamdu lillaahi galataa faaruun hundinuu lillaahi Rabbiifi Rabbil aalamiin gooftaa aalamaatiifi jechuudha. Aalama jechuun kullu maa siwa Allaahu cuftummaan waan Rabbii gadii jirtu hundinuu aalama jedhamti. Arshiinis aalama jedhamti. Kursiinis, samiinis, dachiinis, makhluuqni kun hundinuu aalama jedhama. X aalama jedhama. Wa ana anilleen aalama sanirraa tokko jechuudha. Ar-Rahmaani khalqii kana hundaafuu kan rahmata godhaa kan. Ar-Rahiim wa kaana bil-mu'miniina rahiima. Aakhiratti mu'mintoota qofaaf rahmata godhaa kan ta'e. Maaliki mootii Malikilleettiis qaraamee jira. Maalikiis Maliki yawmiddiin Maliki yawmiddiin. Gizee takka takka isin dura wal hin dhohin imaamni Maliki yawmiddin yoo je'es laa ba'as lachuttiyuu qaraame. Maaliki mootii Yawmi guyyaa Addiin guyyaa galataa kan ta'e Rabbiin. Galata Maaliki yawmiddiin mootii guyyaa galataa kan ta'e Rabbiin. Iyyaaka harfii tana keessatti aayaa takkittii tana keessatti wanni hundinuu as keessa wali qabamti. Hattaa Sheekh Muhammad Doktor Muhammad Shinqiixi Aliyyi ibni Abi Shinqiixi Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin aayatuma takkittii tanarraahi bahsii meeqa godhan sharhii meeqa kaayan. Qur'aannummaan kun guututti ka Rabbiin buuse asuma keessatti dhumee je'e duuba. Asuma keessatti. Lamaanuma kanaa jee bakka. Iyyaaka yaa Rabbi suma qofa na'budu gabbarra. Nasta'iinu gargaarsifata. Idha ista'anta fasta'in billaah. Hoggaa gargaarsifachuu barbaadde Allahuma qofa gargaarsifata. Iyyaaka suma qofa na'budu gabbarra. Eega Rabbiif if kannite Rabbi gabbarte maal sii godhan? Nam tokkolleen Rabbii wajjiin hin gabbaramu. Laa malakan walaa jinnan walaa insan walaa qamaran walaa shamsan walaa hajaran walaa jinnan walaa insan. Tokkolleen hin gabbaramu Rabbii wajji. Iyyaaka, suma qofa na'abudu gabbarra. Maal goota duba ganda hadrarra? Maal goota duba irreecharraa maal goota? Salaata numan salaattu iyyaaka na'abudu oduma jettu moo qaanfadhu. Iyyaaka suma qofa na'abudu gabbarra wa iyyaaka suma qofa nasta'iinu gargaarsifanna. Tokkummaan achitti walitti qabamanii mul'isan cerbe sirra haadhaytu. Istastagiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Annii mumiddukum bi alfin minal malaa'ika. Rabbumaatu sii dirmataa jechuudha. Amma du'aayi seente ihdinaa yaa Rabbii keenya nu qaceelchi as-siraaxa karaa al-mustaqiim karaa diriiraa ta'e irratti yaa Rabbi nu qaceelchi. Karaa Qur'aanaa fi karaa agartee Nabi Muhammad irratti yaa Rabbi nu qaceelchi. Ihdinaa nu qaceelchi as-siraaxa karaa al-mustaqiim karaa diriiraa karaa Nabi Muhammad. Karaa Qur'aanaa kanarratti yaa Rabbi nu qaceelchi du'aayiidhaaf. Gizee du'aayii tana kadhattu amiin si jalaa jetti malaayikaan. Wali abdii haadhaa li abdii kun gabricha kiyyaa fi wali abdii maa sa'al. Waan fedhe na haa gaafatu nin kannaafi jaaba. Siraaxa karaa alladhiina isaanowwan an'amta alayhim. Karaa isaanowwan an'amta qananiiftee alayhim isaanirratti eenyu isaan alladhiina an'ama Allahu alayhim isaanowwan Rabbiin duniyaa tanarratti tolatti oole aakhiratti illee tola irratti oole eenyu faadha من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين nabiyyootarraa warra dhugaa dubbaturraa warra wareegamerraa warreen gaggaarii taherraa وحسن waa tolee أولئك isaanii wajji رفيقا waahila tahuu waa tolee karaa warreen duniyaa fi aakhiratti isaanirratti tola oolteessa yaa Rabbi na qajeelchi. Siraaxa karaa alladiina isaanawwan an'amta qananiifte alayhim isaanirratti eenyu isaan jenne nabiyyootarraa saalihootarraa shuhadaarraa isaan san jechuudha. Ghayril maghduubi karaa isaanawwan ati irratti dallantee kan hin tahin. Eenyu isaan? Yahuuda. Beekkomsa odoo qabanii jallatan. Ghayril maghduubi karaa isaanowwan ati irratti dallantee kan hin tahin. Yaa Rabbi nu qaceelchi. Waladdaalliin karaa isaanowwan ati jalliftee kan hin tahin. Karaa isaanowwan jallatee agartee beekkumsaan maletti jallatan isaan beekkumsa hin qaban nasaaraa karaa isaanowwan jallatee karaa sanirraa kan hin ta'in yaa Rabbi nu qaceelchi. Aamiin yaa Rabbi du'aa'ii teenya nuu qeebalii jechu. Siraaxa karaa alladiina isaanowwan an'amta tola irratti an'amta tola ooltee alayhim isaanirratti nabiyyootarraa shuhadaa siddiiqootaa fi saalihootarraa karaa san nu qaceelchi. Ghayril maghduubi karaa isaanowwan ati irratti dallantee kan hin tahin isaan yahuudaa karaa yahuudaa nu qajeelchi sanirraa yaa Rabbi nu tiisi jedhi. Ghayril maghduubi alayhim karaa isaanowwan ati irratti dallantee kan hin tahin. Waladdaalliin karaa isaanowwan jallatee sanirraa kan hin tahin yaa Rabbi nu qaceelchi. Haadha wabillaahi tawfiiq. Ni oofna suuraa itti daballu Alif Laam Miim suuraa Baqaraa takka itti haa daballu. Ni bilcheessitan. Haya suuratul Baqaraa suuraa waa'ee Baqaraa waa'ee loonii dubbattu. Waa'ee loonii ni dhufti. Gahe. Haya kana naa bilcheessaa. Jazaakumullahu khayran haaraa. Wa jazaakumullahu khayran. Rabbiin waan barattan kana Qur'aanaan Rabbi isin haa fayyadu. Faatihaa tana dawaa Rabbi isinii haa godhu. Faatihaa tanaan haajaa teessan hunda Rabbi isinii haa baasu. Faatihaa tanaan agartee waan niyyattan, waan barbaaddan hunda Rabbi isinii haa kadhu. Faatihaa tanaan Rabbi isin haa milkeessu. Faatihaan tun haa.